أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. درسي كينيا درسي حروفا كتاب قاعدة النورانية جمو درسي كدا أرفافر جرة درسي كدا أرفافر رت لينجي شدة في سكون رتي akkamitti akka leenjii goonuu barannee turre jechuu darsii darbe keessatti. Darsii muraasa irraa barannee bakka itti dhaabne irraa itti fufna fadlii rabbiitiin, inshaallah rabbiin nu haa gargaaru. Asirra dhaabne. Miim damma, miim damma, nuun sukuun mun, faa fathaa, kaaf shadda, fak, munfak, kaaf kasraa, yaa sukuun kii, munfakki, nuun fathaana, munfakkiina, munfakkiina. Mun yoo jenne nuuniin izaara jechuudha. Mun yoo jenne immoo ikfaa jechuudha. Akkasan. Fa'aan immoo harakaa lamuun kii yaa'ii maddi tasiira waan ta'eef. Akkas nuuniin haraka. Faa fathaa faa, faa fathaa faa, hamzaa kasraa, nuun shaddaa in, fa'in, nuun fathaa, laam sukuun nal, fa'innal, fa'innal jenne jechuudha. Aliifni asii kuni hin dubbifamu. Akkanatti yoo barreeffame kan hamzaati jaa yeroo baay'ee waan ta'eef akkasan. Yoo hamzaan jala dhufte hamzatu irraa fudhataa jira. Faa fataa jenna malee faa fathaa aliif sukuun faan jennu jechuudha. Faa fathaa faa, hamzaa kasraa, nuun shadda in, fa'in jenne jechuudha. Fa'in, nuun fathaa, laam sukuun nal jenne jechuudha. Hamzaan waslii asitti hin qaraamu, maaliif sukuuna dura jira waan ta'eef. Nuun fathaa, laam sukuun nal, fa'innal, jiim fathaa, nuun shadda jan, fa'innal jan, nuun fathaana, fa'innal janna, taa fathata, fa'innal jannata jenne jechuudha. Fa'innal jannata nuuniin gunnaa qabdi jechuudha. Irra turre. Miqdaarri isaadhaan irra turru harakaa lama jechuudha. Fa'innal janna yoo irra dhaabnu jechuudha. Fa'innal jannata jenne jechuudha. Laam kasraa lii, haa damma, baa shadda hub, lihub, baa kasraa bi, lihubbi jenne jechuudha. Lihubbi asitti yoo walitti dabarsuu barbaanne immoo walitti dabarsuu dandeenya jechuudha. Inni nu lihubbil khayri deemamiire hamzaa waslii asitti fayyadamne lafaa kaasuu dandeenya. Maaliif hin jennaan, laamii qamariyyaadhaa kana hamzaa waslii malee yoo lafaa kaasuudhaaf deemnu kan isa jalqaba isa lafaaf kaasuudhaaf deemu hamzaa waslii malee hin jiru jechuudha. Yoo jechi yedduutti immoo walitti dabarsinu dabarsuu dandeenya. Yoo amma jecha lafaa kaafnu hamzaa fathaa laam sukuun al jenna malee baa kana if fayyadamnu jechuudha. Yoo jecha walitti dabarsinu qofa akkasan. Jecha lafaa kaasuuf laamii qamariyyaa kana kan isa kaasuudhaaf nu fayyadu yookaan isa kaasuu danda'u hamzaa waslii qofa jechuudha. Akkasi. Amma walitti dabarsina. Laam kasraa lii, haa damma, baa shadda hub, lihub, baa kasraa, laam sukuun bil, lihubbil, khaa fathaa, yaa sukuun khay, lihubbil khay, raa kasraa ri, lihubbil khayri, lihubbil khayri jenne jechuudha. Maaliif hin jennaan raayin hin qal'atte, asitti kasraa qabdi. Akkas. Hamzaa kasraa'ii jenne jechuudha. Kun immoo hamzaa qaxiidha jedhama. Hamzaa qaxii jechuun kan hamzaa waslii immoo kan mataa suwaadii ofirraa qabu, kan mataa inni qabu immoo hamzaa qaxii jedhama. Garaagarummaan isaanii kun amma jecha jidduuttis jecha jalqaba soo dhufe hin kufu jechuudha. Inni kun immoo gaafa jecha lafaa kaafnu malee gaafa jecha walitti dabarsinu hin kufu hamzaa waslii. Kun immoo hamzaa qaxiidha jedhama. Akkas. Hamzaa kasraa'ii, zaal fathaa, siin shadda dhas, idhas, siin fathaa sa, idhassa, miim fathaa, alif maddi maa, idhassamaa, idhassamaa, hamzaa dammaa, nuun sukuun un, idhassamaa un. Idha samaa'un shiin fathaa qaaf shadda shaq. Idha samaa'un shaq qaaf fathaa taa sukuun qat. Idha samaa'un shaqqat jenna jechuudha. Idha samaa'un shaqqat. Asitti harakaa shan bunnaa maddii muttasiltu asii jira jechuudha. Akkasan. Kun jechuudha. Maddiin asii kun maddii muttasil jedhama. Harakaa shan butama jechuudha. Miin fathaa xaa shadda maq xaa fathaa alif sukuun xaa maxxaa raa kasraa ri maxxaari qaaf dammaa nuun shadda qun maxxaariqun nuun fathaa jiim sukuun naje maxxaariqun naje miim dammaa mu maxxaariqun najmu jenne jechuudha. Maxxaariqun najmu assaaqibuun asitti fide walitti dabarsuus hin dandeenya. Kanas immoo hamzaa wasliitiin lafaa kaasuu hin dandeenya jechuudha. Akkasan. Kun immoo qalqalatus kubraa jedhama jechuudha. Qalqalaan lamatu jira. Suguraa fi kubraa jedhaniini akkasan. Bal'ina isaadha inshallah itti dhufna. Yoo walitti dabarsuu barbaanne amma miim damma saa shadda mus saa fatha alif sukuun saa mus saa qaaf kasraa qi musaaqi baa damma bu musaaqibu jenna jechuudha. Maxxaariqun najmu saaqibu jenna jechuudha. Yoo lafaa kaafnes immoo assaaqibu akkasitti qara'uu dandeenya jechuudha. Hamzaa waslii kana asii fudhanne jechuudha. Yoo walitti dabarsine immoo dabarsuu dandeenya. Akkas. Maxxaariqun najmu saaqibu jenna jechuudha. Miim kasraa nuun sukuun min shiin fathaa raa shadda shar min shar raa kasra laam sukuun ril min sharril jenna jechuudha. Raan hin qallatte asin. Min sharril waaw fathaa siin sukuun was min sharril was waaw fathaa aliif sukuun waa min sharril waswaa siin kasraa laam sukuun sil min sharril waswaasil khaa fathaa nuun shadda khon min sharril waswaasil khon nuun fathaa aliif sukuun naa min sharril waswaasil khonnaa siin kasraa si min sharril waswaasil khannaasi jenna jechuudha. Min sharril waswaasil khannaasi nuuniin gunnaa qabda asitti asitti immoo min yoo jenne izaara jechuudha. Izaara taate. Akkasii mee jechaan walitti waamna darsiin 14ffaa dhumni isaa kana fakkaata. Jechaan walitti waamna inshaallah. Ewa. Munfakkiina munfakkiin jenna jechuun sukuunaan hodhamu. Jechaan waamnu munfakkiina munfakkiin fa'innal jannata fa'innal janna jenna jechuudha. Fa'innal janna lihubbil khayri lihubbil khayr lihubbil khayr إذا السماء انشقت إذا السماء انشقت jenna jechuudha. Kunis ofiifuu sukuunaan jira inni nu durumaanu. إذا السماء انشقت jenna jechuudha. Taa'een hamsii qabdi. ما الطارق النجم الثاقب jenna jechuudha. Yoo jechaan waamne. ما الطارق النجم الثاقب yoo sukuunaan dhaabnu hoo ما الطارق النجم الثاقب jenna jechuudha. ما الطارق النجم الثاقب baay'een qalqalaa ta'e jechuudha. من شر الوسواس الخناس nuyi tadriibaatarra jirra gaamma leenjirra waan jirruuf harakaa fayyadamne jechuudha. Akkasan yoo sukuunaan dhaabnu hoo من شر الوسواس الخناس khannaas jenne jechuudha. Hoggaa qaraanus quraana keessatti akkasitti dhaabna jechuudha. Akkasan sukuunaan dhaabuu wanni nama gargaaruuf quraana keessatti akka qubee tokko sukuunaan akkamitti akka dhaabbatti nama gargaara jechuudha. Akkasan. Lafzima isaa yookaan harakama qofa qaraanee yoo biraa deemne, amma Quraana keessatti qubeen tokko tokko, qubeen kun gaafa sukuunaan dhaabnu akkam taati, hukmi ishii baruun nama fayyada jechuu. Huruufa keessatti yoo kana barte Quraana keessatti siin rakkisu jechuu. Akkasan min sharril waswaasil khannaas jenne jechuu sukuunaan yoo dhaabnu. هذا وبالله التوفيق والله أعلم بالثواب. Dogongora jiruuf dhiifama. Hangi darsii 15ffaa walitti deebinutti nagaa Rabbii keessa nuu jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.